Dhibden na dhibde. Yaa Rabbi, nama natti hin fidin. Soomana maal inni dadhabne yoom soomana. Nyaata kana nyaadheetiin abbaan kiyya faana osoo na arge, wallaahi nadha. Nan dha'uu miti, na ajjeesa. Na caccabsa. Maaliif nama soomana hin soomanne hin fadhu? No. Alla way shaqamsa. Harki kun harka abbaa kiyyaati. Laa ilaaha illa. No. What, soomanan soomantu? Inni soomanaa biyyee. Sanii miti. Ati amma dhugaan hin soomanne? Soomanaan qaba, abbaa. Bishaan kunoo. Galgalaan ittiin fura jeetiin achi kaadhe. Galgalaan ittiin furaa. Galgalaan ittiin fura jeetiin achi kaadhe. No. Hayyee, labanni kunoo aanan. Labanniinis galgalaan ittiin fura. Kabsa ruuza kunoo. Kabsaan kalaas galgalaan ittiin furuu deema biyyee. Hayyee, galgala itti furta kanaas. Koddaan kunoo. Kun. Ta koddaa duwwaa kun akkuma si dhibde na dhibdi. Si dhibde na dhibdi. Soomana ni furtaa gana. Gana. No. Furtaa. Furu gana. Furu. Ni furtaa hin jeer. Hin furu gana. Hin furu hin jeer. Arraan gosa soomana kana furtaa. Wallah. Amma soomanaan qaba. No. Ganaan furu. Soomana kiyyaa si badaaf malee. Sin dhaa. Kanaan booda soomana furtee eeggatu. Gal. Hordoftoonni kiyya kabajamoof jalatamoo, kanneen viidiyoo tiyyatan haaraa taatan, subscribe nu godhaadhaa, na guddisaadhaa. Viidiyoo ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufuu deemaa. Yes! Ana mucaa miskiina kanaa subscribe na godhaa, na jabeessaa, share na godhaadhaan isiniin jaa. Yophaa!